Akkam jirtu hordoftoota keenya kun Qophii Gombisaa Ogeeyyii. Qophiin Gombisaa Ogeeyyii akkuma maqaa isaatii ogeeyyii garaagarii mari'achiisuudhaan karaa sarara saatalaayit ONN isiniif dhiyeessa. Qophii kan karaa YouTube yookiin Facebookidhaanis argachuu akkuma dandeessan laayik nu gochuu yookiin immoo sheer nu gochuus hin dagatinaa. Qopheessaan an Solomon Namarraati. Akkam jirtu daawwattoota keenya kun Qophii Gombisaa Ogeeyyiiti. Ani immoo Solomon Namarraati. Nagaan jiraatanis niin jedha. Yeroo darbee pr.Asaffaa wajjin waa'ee instituushinii Oromoo irratti waliin haasofneeti turre jechuudha. Guyyaa har'aa kana inni qabxiin irratti haasofnu itti fufiinsa sanaa yookiin paartituu jechuun illee nama danda'ama. Liidarshiippii Oromoon amma keessa jiru maal fakkaata isa jedhudha. Namoota garaagarii waa'ee kana irratti dhiyeenya kana kaasee haasofsiisaatti jirra. Liidarshiippii kiraayisii qabaachaa jira Oromoon haala amma keessa jiru kana keessatti siyaasii Oromoo maal fakkaataa jira. Liidaroonni intelekchuwaalonni Oromoo waliin hojjetaa jiru moo hojjetaa jiran. Rakkina kana kan uume immoo maali? Isa jedhu sanaa fi furmaati isaa osoo jedhu pr.Asaffaa jirii gadi fageenya irratti haasofnaa jechaadha. Egaa baga nagaan gara ONN dhuftanii isin jedha hunduma keessaniini baga nagaan dhuftan pr.Asaffaa. Baga nagaan naaf ergan Solomon. Tole egaa yeroo darbe waliin haasofneerra waa'ee instituushinii irratti rakkoon instituushinii Oromoo cabuun maal akka ta'e Oromoo irratti wanta inni fidee instituushinii jechuun maal jechuudha isa jedhu gadi fageenyaan irratti haasofnee dabarre. Mee har'a immoo wanti nuti xiyyeeffannu xinnoon haaroo goonee liidarshiippii Oromoo jechaadha. Keessumaa intelekchuwaalonni Oromoo. Oromoon har'a keessa siyaasa ammaa kana inni ilaaltan haala Oromoon keessa jiru qabsoo keessattis dhaabolee siyaasaa sennaa ilaaltanii aktivistoota Oromoo iddoo garaagarii sennaa ilaaltanii har'a walii galuu dhaaboleen siyaasaa borimmoon diigamuu dhuftaan immoo walii galuu mootummaanis sennaa ta'ee ani Oromoodha jedhaa Oromoo hidhaa jira jeequmsatu jira jechaadha. Intelekchuwaaluma Oromoo keessa biyya alaa kana sennaa ilaaltan biyya keessa sennaa ilaaltan yaada tokkotti walii galanii taa'anii waliin haasa'anii furmaata barbaaduun illee baay'ee rakkina kan argaa jiramu. Aktivistoonni Oromoo sennaa ta'ee har'a tokko keessumaa warra biyyatti galanii torban tokko waan biraa innaa isaanii torban tokko waan isa faallessu yeroo sanaa isaan olumaa gadi yaadi isaanii olumaa gadi hamma camu kan isin argitanii. Yeroo kan hundumaa walitti qabdanii ilaaltanii Oromoon har'a liidarshiippii kiraayisii qabaachaa jira jettanii amantu yoo jira ta'ee maali soorsiin kanaa jettanii yaaddu? Oromoon jeequmsa hoogganummaa qaba. Baay'ee ifaadha kun. Jeequmsa hoogganummaa qofaa osoo hin ta'in jeequmsa hawaasummaas qaba. Maaliif hoogganni tokko hawaasuma sana calaqqisa. Kun maalirratti argama? Kun sababa isaa baay'eedha kanatti ittiin ibsuu dandeessu jeequmsi jiraachuunsaa. Akkuma ati jettee har'a kana jedhu, bor kana jedhu, iftaan kana jedhu iddoo tokko dhaabachuun irra hin turre. Waggaa lamaan kana guutuu yeroo dubbii ol faallessu warri aktivistootaa, warri hoogganoota of hin jedhan, jaarmoliin Oromoo yeroo dubbiin ol la'ee ol marqu argita. Yeroo warri dur bilisummaadhaaf ka'an deebi'anii mootummaa nafxanyaa bira dhaabbatan fa'aa argita. Yeroo mootummaan nafxanyaa sobee ani mataa mootummaa Oromoo ta'ee nama gowwoomsu argita. Namni Oromoo baay'een immoo namoonni afaan Oromoo dubbateef kun mootummaa Oromooti, ijoollee Oromooti, ijoollee abbaa gadaa jedhee dubbatu argita. Kun baay'ee ifa miti waan dubbatamu. Fakkeenyaaf ijoollee abbaa gadaa jechuun maal jechuudha? Abbaa gadaa jechuun maal jechuudha? Dhuguma abbaan gadaa mootummaan hoogganni abbaa gadaa hooggana mootummaa nafxanyaa jiru wal fakkaataa? Afaanuma Oromoo dubbateefitu namni tokko sirna gadaa adeemsisaa? Gaaffiin kun hin jiru. Baay'ee ol dha'aatu jira. Kan nama gaddisiisu waggaa sadan kanaa dargaggooti Oromoo qeerroof qarreen waggaa amma 2018tti
waggaa 2015 amma 2018 uummata Oromoo duukaa diriirsanii nyaapa amma funyaanitti hidhate dura dhaabbatanii du'a osoo hin sodaatin garri 5,010 gidduun du'anii waan guddaa hojjetanii turan Oromoo seenaa Oromoo keessatti. Seenaa dur jamana durii turetu deebisanii turan. Kunillee deebi'ee amma warruma hoogganoota hin jedhan, warra aktivistoota hin jedhan gar tokkoon hunda isaaniitu hin ta'in akka isaan mootummaa kana bira goranii kaan bilisoomneerraa mootummaa abbaa gadaatu dhufee jedhanii uummata Oromoo gowwoomsan. Uummata Oromoo illee yeroo inni gowwoomee jarri kun dhugaa dhadhee jala ka'utu jira. Amma kun hundumtuu gaa ifa ba'ee soba ta'uunsaa baramu har'a akkuma jabana durii hoogganoota Oromoo nama Oromoo keessaa nama beekaa nama kabajamaa dubartoota ijoollota iddoo Oromoo iddoo hundumaatti ari'ee mootummaan isaan mootummaa abbaa gadaa jedhan nama ajjeesee nama turorrisaa jiru argina. Lafi Oromoo baay'ee gurguramaa akka jiru Finfinnee keessaa naannoo Finfinnee iddoo hundumaatti biyyi Oromoo hundumti isaayyuu har'a gabaarra ba'ee jira. Biyya Chaayinaatti gurguramuudhaaf, Arabatti gurguramuudhaaf, biyya alaatti hundumaa warra Westitti gurguramuudhaaf albudaan Oromoo hundumtuu gabaarra ba'ee jira. Yeroo kana namooti baay'een hoogganooti Oromoo baay'een utuu hin hubatin demokraasiitti ce'uuf jennaa mootummaan kun demokraasiitti nu geessadhanii yeroo isaan kana dhugaa godhanii fudhatanitti jira. Garuu dhugaan lafarra jiru mootummaan kun mootummaa isa durii irraa adda miti. Mootummaan Impaayera Itoophiyaa ani kanan jedhee maqaa kanan kennee fi Awutoriteeriyaan Terrorist Riijim. Mangisti mootummaa abbaa hirree mootummaa shororkeessaa. Warra Abashaa irratti Amaaraa fi Tigree irratti abbaa hirreeti. Uummata Oromoo warra bitame irratti shororkeessituudha. Mootummaan yeroo Minilikii kaaftee naa laalte yeroo Haile Sillaasees yeroo Mangistuus yeroo Mallasis kanuma ture yeroo Abiyyiis kanuma. Kun maal agarsiisa gaa hoogganooti Oromoo Itoophiyaan impaayeriidha Itoophiyaan koloniidha innaa jedhan iyyuu yeroo isaan gowwoomfaman argite yeroo hundaa mootummaa akkasii jinnannee firoomnee hiikaa finna gaaffii Oromoodhaaf jedhanii haa isaan carraa kan argina. Amma iddoo lamatti ramanii jiru. Garri kaan oppositionii ta'anii jiru. Garri kaan immoo galtuu ta'anii jiru. Mootummaan ammaa kuni mootummaa nafxanyaa mootummaa galtuutis kan Amaaraa fi Oromoo keessaa warri namatti galan dur Tigreetti galan immoo deebi'anii Amaaratti galanii isa durii caalaa isa Tigreen goote caalaa iyyuu aadaa Oromoo balleessuudhaan eenyummaa Oromoo balleessuudhaan kan irratti aggaammatee jirudha. Kanaaf karaa mootummaa kanaa yeroo hundaayyuu waan Oromoodhaaf gaarummaan eegamu hin jiru. Silaa mootummaan ta'uu jedhamu mootummaan uummata tokkoo fi nagaa isaa eegaa rakkina isaa eegaa yeroo waan tokko rakkinni irra ga'eetu tiksa kan Oromoodhaaf yeroo hundaa kan akka godhu hin jiru kan Oromoo ajjeesu kan Oromoo saamu kan Oromoo sanyii Oromoo duguugu kan oficha qofaadha ammas kan namatti fufe kanaaf kiraasisii guddaatu jira jeeqamsa guddaatu jira hoogganummaa Oromoo keessa achirra yoo darbee hawaasa Oromoo keessa jeequmsa guddaatu jira. Tolega, mee bu'uurri yookiin immoo hundeen kiraayisisii jeequmsa liidarshiippii Oromoo keessa jiru, hooggansa Oromoo keessa jiru ammaa kuni kan hawaasa keessa isaayyuu itti dhufnayudha. Mee keessumaa intellectual warra jedhaman beekatoon barataniiru dandeettii qabu waatiin xalanii ilaaluudhaa fi bifa karaa kamiin iyyuu jechaadha. Haa ta'u malee immoo yeroo isaan ammas gowwoomfan itti dabalanii immoo yeroo torban tokko innaa deebi'anii dubbatanii ammoo deebi'anii gowwoomfanii immoo yeroo isaan asii achi gaggaraga soorsii dhumti jeequmsa liidarshiippii Oromoo kana keessaa maali jettanii yaadu? Dhugaadhumatti egaa
kun seenaa biyya sanaa ilaaluutti nu barbaachisa ilaaluu. Seenaan biyya sanaa uummata Oromoo hin booji'ee yookiis immoo colonized godhe. Egaa gaafa sanaa kaasee Oromoo keessatti namni beekaan namni qarri yoo argame hin ajjeefama. Har'allee kanuma irra jira. Waggaa 150 goototi Oromoo bebbeekoon warri jaarmaa jaaran warri Oromoodhaa dhaabbatan yeroo hundaa hin ajjeefamu, hin hidhamu, biyyaa ba'u akka isaan hin jiraanne godhamu. Yeroo darbee kaasee Oromoodhaaf warra ofittoota warra dhimma mataa isaanii yaadan warra ummata keessatti kabaja hin qabaanne beekumsa hin qabaanne fuudhaniitu hoogganaa Oromoo godhu. Warra immoo hoogganaa Oromoo ta'an akka isaan itti calqaban yoo baayogiraafii isaanii seenaa isaanii ilaalle lafa isaan itti calqabanii lafa isaan amma ga'an argaa jira. Jarri kun warra Oromoodhaaf dantaa hin qabaanne seenaa Oromoo irra hin beekne aadaa Oromoo irra hin beekne safuu Oromoo irra hin beeknetu aangootti dhufa. Sirni Habashaa karaa amantiis karaa barumsaas karaa miidiyaas yeroo hundaa duula Oromoo irratti bana. Kan nama gaddisiisu kan hundumaa immoo horii kan itti baasu horii Oromooti. Orthodox Churchiinis biyya Oromiyaa keessatti isheen jiraattu horii Oromoo lafa Oromooti. Miidiyaan biyya sanaas afaan Amaarinyaan dubbatee Oromoo hundumaa yeroo hundaa kan abaaru horii Oromooti. Manni barumsaas horii Oromooti. Garuu bireeniin yookiis mataan achi keessa taa'ee hojjetu kan alagaati. Warra Oromoo jibban warra horii biyya Oromiyaa lafasaa albudaasaa jaallatan nama isaa kan argaa jibban. Keessumaa immoo nama dammaqaa nama of beeku nama ofitti boonu Oromoo barataas haa ta'u haa baratus hin barannes hin ajjeesu. Kan isaan jaallatan mana barumsaattis kan isaan ofitti butan warra leenjifamee waan isaan jedhan godhan warra mataan niqame brain washed warra akkasii qofaatti butu. Warra akkasii kun immoo hubannoon isaanii yeroo hundaa waa'ee seenaa biyya sanaa aadaa biyya sanaa aadaa Oromoo illee hin beekan. Baay'een isaanii Itoophiyaadhaan of ilaalu. Garuu Itoophiyaan isaanii kun immoo isaan hin jaallattu. Yoo itti garba taate haa ta'u gooftaa koo itti jala deemte of jalatti qabanii sirratti gooftaa ta'anii meeshaa si godhatanii dhimma sitti ba'u. Yoo ati immoo ani nama ani biyyan qabaan aadaan qabatette immoo si ajjeesu si hidhu. Kanaaf egaa beekota Oromoo iddoo guddifne iddoo lamatti ciruu dandeenya iddoo sadiitti ciruu dandeenya akkuma kana dura dubbadde tokko warra kutatee uummata isaaf dhaabbatu lubbuu isaallee kennuudhaaf uummata isaa bilisa baasuudhaaf lubbuu isaallee kennuudhaaf kan kutatee ka'e kaan immoo callumadee kan jireenyuma mataa isaatiif biddeen nyaatee namoota nyaatee gooftaa fedhe jala kan bulu kaan immoo kan meeshaa ta'ee mercenarii ta'ee yookiis immoo maxxantuu ta'ee uummata Oromoo irratti hojjetu. Warra akkasii kun egaa fedhii Oromoon qabanii dhimma Oromoon qabanii gooftaa isaanii ijoollee galanii uummata Oromoo irratti daba guddaa hojjetu. Durii kaasee amma ammaatti kanumatu hojjetamaa jira. Waan haaraan dhufe hin jiru. Namooti baay'een utuu hin barin mootummaan amma dhufe kun kan keenya bilisa baanee irraa waan fedhe karaarra jira hin ceena gara demokiraasiitti jedhanii amanan. Garuu impaayeriin Itoophiyaa demokiraasii taate jedhanii yaaduun abjuudha. Maaliif jarri kun demokiraasiitti amanan? Habashooti warri Tigirees haa ta'u warra Amaaraas haa ta'u demokiraasiitti amanan. Maqaa demokiraasii qabataniitu ittiin nama bituu barbaadu malee itti amanan. Namoota demokiraasii namoota demokiraasii fidanii yaaduun baay'ee nama rakkisaa. Kanaaf kana gidduutti ummati warri hooggantoota Oromoo warri diinatti gale Islaayoo diinatti gale warri kaan immoo amma ofuma isaa rakkoo guddaa keessa lixe.
Isaaniitu immoo iddoo meeqatti ramanii iddoo tokko dhaabbachuu didanii iddoo meeqatti ol diraniitu jaarmaa adda addaan jaarmaa adda addaa deemanii uummata Oromoo jabeessuu dadhabanii jiru. Amma yeroo kana ilaaltanii Profeesar uummati Oromoo garbummaa jala bara dheeraa turuun yookiin immoo kolonii jala turuun psychologically Oromoo hundumarratti intellectualis ta'uu hawaasas ta'uu confidence self-esteem keenya irratti yookiin immoo psychology keenya irratti waliigaluu dadhabuu keenya irratti impactii qabatanii yaadu. Har'a forsi yookiis humna lamatu jira kan irratti hojjetu. Tokko humna alaa, tokko humna keessaa. Humni alaa kan ibsaa ture Habashooti institutionii mataa isaanii biyya Oromoo keessatti ijaarratan. Magaala mee ilaali Finfinnee. Magaala guguddaa iddoo hundumaa biyya Oromoo keessatti na ilaalte iddoo yartuu irraa kan hafe magaala yartuu irraa hafe magaala nafxanyooti handhuura Oromoo ittiin qabatanii jiran. Itti aansee Ortodoksii Cheerchi isaanii ilaali. Kan isaan ittiin uummata Oromoo mataa dhiqan. Akkuma sireedha miidiyaa ilaali. Mana barumsaa ilaali. Kan hundumaa kan gaggeessu isaan. Jarri kun hundumtuu Oromoo irratti sin Itoophiyaadhaa jedhu garuu akka Oromoon akka Oromootti aadaasaa, afaansaa, seenaasaa baratee hin guddanneefitu karaatti cufu. Nama afaansaa dubbate, aadaasaa dubbachuu barbaade hin ajjeesu hin hidhu ammallee kanuma. Amma keessa ba'aniyyuu aadaa Oromoo dubbachuun, afaan Oromoo dubbachuun biyya kanaaf tokkummaa biyya kanaaf hamaadha jedhaniitu gootota baay'ee warra ollaansoo guddaa godhee Abiyyiin fa'aa Lammaa fa'aa aangootti fide isaan hidhanii ajjeesaa jiru. Kanaagaa maal jedhama kun beektaa auto oppressor jedhama afaan Faranjiitti. Maali mataa keenya keessattuu yaada Habashummaa mataa keenya keessa kaa'anii utuun hin beekin uummata keenyallee taanaan hogganoota keenyallee waa'een Itoophiyaa kun mataa dhiqee jira. Maaliif Itoophiyaadhaan ni ka'u. Namni tokko atamitti Itoophiyaadhaan waan koloniyaalizimii sirna koloniyaalizimii irratti ijaaranii utuu si ajjeesanii utuu iddoo si dhowwatanii biyya tokko biyya jechuun maal jechuudha? Biyya jechuun namni tokko biyya kooti kan jedhu yoo nagaan ba'ee nagaan gale yoo akka namaatti ilaalame yoo mootummaan biyya sanaa uummati kun citizenship keenya jedhee eegumsa godheef nuti amma in agarra biyya alaa keessatti warra biyya qaban. Oromoon biyya isaa ansaa irraa fudhatanii Itoophiyaa ta'a jedhu Itoophiyummaa immoo Itoophiyaan immoo yoo Oromoon meeshaa ta'e qofaatu iddoo qabdiif kana uummata Oromoo akka gaariitti hubachuu dadhabuun egaa waggaa baay'ee irratti hojjetame waggaa 150 irratti hojjetame Oromoon utuu hin beekin ofuma isaafiyyuu gadaantummaa yaada gadaantummaa fudhachuudhaan sodaatee nyaapa jalatti bula. Maaliif uummata ammanna ga'u uummata baay'een ammanaa qabu uummati gara miliyoonii 50 ta'u tocho'ee guyyaa tokkotti waan guddaa hojjechuu danda'u kan mataa isa qabee jiru yaada Habashooti mataa isaa keessa kaa'antu akka inni furga'ee dhimma mataa isaa irratti bobba'ee bilisummaa isaa yaaduu dhiisee waa Itoophiyaa ishee garba isa godhattu, Itoophiyaa ishee isa jeeftu, Itoophiyaa ishee isa saamtu, Itoophiyaa ishee lafa isaa irraa fudhattu. Ishee kana fudhattee jala deema. Amma yoomitti Oromoodhaaf gala kan jedhu gaaffii guddaa. Nama si jibbu, mootummaa si jibbu, mootummaa si ajjeesu, si hidhu, ijoollee kee ajjeesu, mootummaa kootidhanii duukaa deemuun fudhatamuu hin qabu. Kan inni irraa ta'uu danda'u seenaa akka gaariitti hubachuu dadhabuu impaayeriin maal akka ta'e wallaaluu waan Habashaan isaan irratti hojjechaa jiru wallaaluu kana gara biraan immoo warra opportunistooti immoo maal na dhibeen waan marraa nyaadhee bulaa waa ittiin argadhee lafa argadhee biddeen nyaadhee bullaan maal dhibba na qabe jedhanii waa'ee dhimma Oromoo warra dantaa hin qabne kanaafi uummata bal'aa keessatti yaada sirrii hin taane keessatti oomee jira. Ilaalchi Itoophiyaa. Egaa amma isin kaastaniitu
keessumaa ilaalcha individualistii kan qabaatan fedhii mataa isaanii irratti kan hundaa'an yeroo baay'ee fedhii mataa isaanii fedhii kollektiivii yookiin immoo hawaasaa caalaatti ilaalchanii kan deeman tokko uummata Oromoo keessaa rakkina guddaa kan ta'e keessaa waggaa 27 wayyaanee wajjin kan turanii ilaalcha kanarra kan isaan ture jechaadha. Waa'ee ofii isaanii irratti fokas ta'anii kan isaan jiran. Ammayyuu taanaan ani kantu ammayyuu sirriitti Oromoon amma keessaayyuu beektonni Oromoo baay'een waan rakkina Oromoon keessa jiru kana arganii baranii qabsoo dhiyoo kana dhufe kana irratti hojjetanii karaa hundumaatiin tokko ta'anii Oromoon tokko walitti deeme yaada tokko qabaanne yeroo jennee deemnu ilaalchi gandummaas ni jira. Mootummaan iyyuu karaa tokko mootummaadha jedhanii mootummaadha eksternaalii mootummaan dhiibbaa irratti godhee gandummaa fiduu danda'a. Karaa biraatiin immoo warrumti ilaalcha tokko qabaatanii Oromoon kana gahuu qaba jedhanii qabsaa'an warri faayidaa biyyuu hin deemne immoo isaan gidduullee rakkinni yeroo jiru argina jechaadha. Walii galanii barcuma tokkorra ta'anii haasa'uun amma fakkeenyaaf dhaaba siyaasaa inni fudhatan sanyiin Abaawoo jiru, sanyiin Kafaawoo jiru, sanyiin Pabaawoo jiru warri kun yeroo mootummaa bira hin jirre. Garuu har'a olii garuu iftaan gargar ba'u. Yeroo tokko hidhamuu walirratti dirmachuun illee hin jiru. Deebisanii saaxilanii of kenni tokko fufutee tokko mo'ee darbuu irratti kan inni fokas ta'u. Kun hundumtuu naqa takka confuse na godhaa uummata keenyas kan jeeqaa jiru kana natti fakkaatan akkamitti ilaaltu? Akkana ilaalutti tokkoffaa ilaalcha tokko ta'e hin qaban. Hubannoon isaanii adda. Kaan Itoophiyaa kun biyya koo jedhee kan fudhatee deemudha. Kaan immoo Oromoon hiree mataa isaatii ofirra murteeffatu kan jedhudha. Kaan immoo Oromooma kana keessatti iyyuu ilaalcha adda addaa kan qabudha. Kanaaf ilaalcha adda addaa wanta qabaataniif wal duukaa deemuu hin danda'an. Ilaalcha adda addaa qabaattu hawwi keessa adda ta'a. Waa'ee Oromoo ta'uu dhiiseetu waa'ee Itoophiyaa ijaaruu, waa'ee Itoophiyaa dimokiraatikii gochuu, waa'ee uummata kaanii, uummata Oromoo dhiisanii, uummata Oromoo nama haammata jedhanii waa'ee isaa yaaduu, uummata Oromoo dura waan uummata biraa yaaduu, Oromoon bilisa ba'uu dandeessi kan jedhu amanuu dadhabuu. Namooti baay'een Oromoon bilisa ba'uu danda'a, hiree mataa isaatii of murteeffachuu danda'a jedhanii warra amanan baay'ee miti. Jaarmaa keessa jaarmaa yartuudha warra kanatti amanan. Kan inni irratti xiyyeeffatu dimokiraasii finnaa jedhu. Habashaan immoo dimokiraasii hin fudhatan. Sirni Itoophiyaa dimokiraasii hin fudhattu atam goota gara. Akka hin barbaannetti sin bulchina waan hin barbaanne goonaa warra jiru jirutu dimokiraasii finnaa jedhu. Utuu ummati Oromoo naan gahin, utuu ummati Oromoo poolitikaa paawarii humnatu hin qabaatin, dimokiraasiinis hin jiru, hiree ofii murteeffachuunis hin jiru. Maaliif jarri nayyaman kaa? Yoo Oromoon aangoo qabaatetu yoo barbaade dimokiraasii godhee uummata biraa wajjin jiraachuu, yoo barbaade ofii isaanii jiraachuu kan inni murteessu yoo aangoo qabaateedha. Diina isa cabsee qawweedhaan isa cabse, diina humnaan isatti roorrisu yoo humnaan ofirraa qawwe qofaadha. Akkuma waggaa 3 darbe godhee diina TPLF ari'ee garuu ollaansoo isaa mootuu iddoon hin gahin kunimmoo kan inni dhufu bishina dhabuudhaan, hubannoo poolitikaa dhabuudhaan ollaansoo waggaa 3 lolee itti du'ee culullee warra buttee leentutti itti kennee biraa deebi'e. Utuu bishinni guddaan jiraatee ta'e, utuu jaarmotiin Oromoo bishaatanii qeerroof qarreenis bishaatan ta'e jaarmaa cimaa ijaaranii mootummaa mataa isaanii ijaaruutti adeemu malee jaarmaa waggaa 27 isa jeesaa isa saamaa mootummaa TPLF jalatti Oromoo jilbeenfachiisaa ture. Ammas kan jettaa haasaan illee keessan isin saamee
national interest yookiin mee Oromoo akka neeshinii tokkotti ilaallu Oromiyaa jecha. National interest defined kan hundumtuu tooftaa garaagariin deemuu danda'a. Political organizationii garaagarii deemuu qabaachuu hin danda'a jechaadha Oromoon. Dhaabi siyaasaa yookiin biyyi tokko. Garuu national interest immoo tokko qaba. Wanta defined ta'ee hundumtuu galmi isaa kan tokko ta'e. Yoo hundi dogoggora na sirreessuu dandeessu. Dhaaboleen siyaasaas warri kaaniin kuni warri kan biraan kunis haa ta'u national interest yookiin immoo galma tokko wanta defined ta'ee qulqulluu ta'ee lafa taa'e Oromoon qaba jettanii yaadu. Jaarmaan Oromoo keessaa warri qaban jiru. No, jaarmaatu hin ta'in akkuma waliigalaatti individuaalii lafa kaawwachuuf waa tokko. Garuu akka waliigalaatti wanti lafa kaa'ametu kaa'ame politikaalii tooftaa isa kanan nu baasadanii tooftaa garaagarii lafa kaawwachuun pilaanii baafachuu waa tokko. Garuu fakkeenyaaf Kanaadaa inni fudhatan, Ameerikaa inni fudhatanii dhaaba siyaasaa garaagarii qabu. Intarestii biyya isaanii irratti garuu ilaalchisanii tokko. Kun kan inni ta'uu danda'u yoo gaaffii Oromoo sirriitti difaayinii gooneedha. Gaaffiin Oromoo maali? Gaaffiin Oromoo halagaatu mootummaa halagaatu dhufee uummata Oromoo qabatee Oromoon bilisa ba'uu qaba jettee warri itti amantu national interest ta'uu qabaachuu dandeessa. Yoo kanatti namannee ati deebitee ani Itoophiyaadha Oromoon isachuma keessaa in fact ethnic groupidha yookiin immoo tribal groupidha jettee amanta ta'e uummata Oromoo fakkeenyaaf Oromoon akka inni national history akka inni qabaatu, national flag akka inni qabaatu, general assembly mataa isaatii akka qabaatu, mootummaa mataa isaatii akka inni qabaatu independently hin amantu. Yoo mootummaa Oromoon mootummaa mataa isaatii qabaatee fedhii uummata Oromoo tiksettee amante qofaatu national interest Oromoo define gochuu dandeessa. Yoo kana achi Oromoo national interest subordinate goota taanaan Itoophiyaan national interest subordinate goota taanaan Itoophiyaan immoo diina Oromooti taanaan Oromoo miti taanaan atamittiin warra hunda kana ajjin national interest qabaachuu danda'a. Kanaaf Oromoo baay'een akka isaan itti history seenaa Oromoo hubatan akka isaan aadaatti Oromootti hubatan eenyummaa Oromoo akka itti hubatantu rakkoo guddaa qaba. Kaan gandatti cabsee ilaaluu barbaada. Kaan Itoophiyaatti ilaaluu barbaada. Kaan immoo Oromiyaan mootummaa mataa ishee qabaattee hiree ishee ofina murteeffattuudha. Kun egaa furmaata kan inni qabaachuu danda'u yoo uummati Oromoo ol duukaa tocho'ee of aangoo mootummaa qabaachuudhaaf empower godhe qofaadha. Amma kanan goonetti Oromoon ajjeefamuu isaas itti fufaa, sababamuu isaas itti fufaa, amma Oromoon national defense army mataa isaatii qabaatee mootummaa mataa isaatii qabaatee isa tiksutti Oromoo national interestin define protected ta'uu hin danda'u. Kaan garuu maal jedhu demokraasiidhaan ittuu colonizersidhaaf warra nama booji'ee fi warra booji'ame jechuun walii galleetu wanni gonaadha. Warra afaan kee jibbu, warra ija argaa kee jibbu, magaala biyya keetii sirraa fudhatee keessatti of ijaaree si ajjeesuu barbaadu, keessatti of ijaaree qabu hidhatee tochoo warra kanaa wajjinatu demokraasii ijaaranii yaadu. Demokraasii yoo ijaaruu danda'ame Oromoon yoo fedhe ofiisaaf aangoo qabaate mootummaatti dhufee yoo barbaade ijaaruu danda'a. Akkanaachi akka amma deemu kanatti mootummaa Habashaan geggeessituun mootummaa sirna Habashaa hojjetu afaan Oromoo illee dubbate sirna Habashaadhaan deemuun mootummaa ilaalcha Itoophiyummaan deemuun demokraasiinis ijaaramuu hin danda'u. Uummata Oromoos national interest isaa tiffachuu hin danda'u. Sorega amma haala kana keessatti adda bilisummaa Oromoo fakkeenyaaf inni fudhatanii Oromoon mirga mataa isaatii ofiin murteeffachuu qabaadha. Kun isa durumaa kaasee ijoollee taanee kan beeknu kan keetti guddannee ammas kan itti amannu baay'eedha jechaadha. Warri kaan immoo akkuma isin jettanii Itoophiyaa diimokiraasii Itoophiyaa Habashaatiin deemna kan jedhan immoo jiru. Warri kaan immoo self interestii mootummaa qabatanii mootummaa ofii isaaniif irra taa'an kan jedhan jiru. Oromoo ta'anii jira. Waan beekatu jira jechuudha. Haala jeeqamaa kana keessatti amma intellectualonni iddoo tokkotti dhufanii dhaaboleen siyaasaa iddoo tokkotti dhufanii national interestii Oromoo define godhanii galma ittiin waliin galan tooftaa garaagarii qabaachuu waa biraadha.
hin qabaannetti hireen Oromoo maal inni akkuma kana bara baraan du'aa fuudhaa bara baraan saamamaa fuudhaa ijoollee isaa dhabaa haati boo'aa abbaan boo'aa fuudhaa maal inni hireen Oromoo ittiin yaadu? Hireen Oromoo harka Oromoo jira. Hireen Oromoo har'a yoo barbaade Oromoon akkuma waggaa sadan darbinu agarsiisa. Har'a yoo barbaade ka'ee utuu hin hiramin ol duukaa dhaabbate hiree isaa of murteeffachuu danda'a. Yoo kana godhe qofaatu kabaja argachuu danda'a. Yoo kana godhe qofaatu biyya isaa irratti abbaa biyyaa ta'a. Abbaa lafaa, abbaa albuudaa, kabajamaa, aadaa kan qabu ta'a. Yoo kana achi ciisee dhumanii gooftaa dhufuufan sagade naa jedhe Oromoon kana caalaa ganaayyuu badiisa guddaa ture deema. Maaliif ennaa jettee amma biyyi lafaa warra akka Chaayinaa fa'aa uummata biliyoonii baay'ee warri qaban warra akka biyya Arabaa fa'aa warri ooliin harkaa dhumaa jiru warri biyya alaa warri sooroman biyya ishee hiyyeetti akkasii kana mootummaa kan hin qabaanne. By the way, Itoophiyaan mootummaa qabda jechuun is misnomer. Mootummaan jedhamu. Isa gangster groups aangootti dhufanii qawwee qofa nama bitaa jiran. Mootummaan jedhamu kun. Akkuma maafiyaati. Kanaafitu niyoo naftanyaa state, niyoo naftanyaa government. Seeraan kan hin bulle, seera kan hin qabne, seeraan deemuu kan hin dandeenye. Namni tokko aangootti ol bahee waan jaallate hojjechuu hin danda'u. In fact, Ethiopia government privatized entity dha. Maal jechuudha? Inna laalte naa Minilikii kaaftee inna laalte Hayila Sillaasee inna laalte Mangistuu inna laalte Mallas inna laalte paartii yoo qabaatan malee warra dura taa'aa sanatu biyya sana akka horii isaaniitti akka kan isaaniitti fudhatanii dhimma isaanii godhatu. Yoo jaallatan lafa fudhatu gurguratu yoo barbaadan duula banuu namarratti yoo barbaadan nama ajjeesu yoo barbaadan nama saamu amma gaa dur Mallas godhaa ture amma biyya kana gochuu barbaadaa jira. Aangoon isaallee achi hin gahin jira. Keessuma Oromoo irratti Tigree hin danda'u, Amaara hin danda'u. Oromoo irratti Abiyyi irraa biyya Oromiyaa kan jedhamtu kana private property isaa godhatee gurgurachuu, saamuu, ajjeesuu, duula irratti banuu irratti hojjechaa jira. Iddoo biraan hin dandeenye. Kana mootummaa hin jedhamu mootummaa kan namni tokko nama barbaade horii kennee of jala deemsisee warra isa jala deemu bitatee waan jaallatu hojjetudha. Kana mootummaa akkasiiti jechuudha. Biyya sana keessatti mootummaaf hin jiru. Gara fuulduraatti mootummaan akkasii kun rakkoo guddaa fida. Yeroo biyyi warri soorame warra humna qabaate lafa isaa bal'ifachuudhaaf iddoo qotiisaa argachuudhaaf risoorsii barbaaduudhaaf deemu kun itti gurgurateetu Oromoo irra qullaan bisaa jechuudha. Oromoon yoo kana dafee baree rakkoo isaa hiikkachuudhaaf ka'ee hiree isaa ofii murteeffachuudhaaf wallaansoo qabee warra kutatanii ka'an lolaa jiran bira dhaabbatee abbaa biyyummaa isaan mirkaneessine badii guddaatu isarratti dhufaa jira. Kanaaf waan hin oolleef dafee harka wal qabatee qophaa'uu qaba. Isuma kana gaammanni kan hin jedhu dhugaasoo finni. Dr. Abiyyi fa'aa waan ifa bahedha rakkoon isaanii. Kan Oromoo hidhanii, reebanii, ajjeesanii, maal godhanii gidirsaa arganii kun beekamaadha jechuudha waan ifa ta'e. Warri Habashaas external factory rakkinni kiraayisii Oromoo kan jedhamu kan isin lama keessaa tokko jechuudha Abiyyi fa'aas dabalate. Otuu isa biraan ga'een amma kan isin jettan hireen Oromoo biyya fudhachuudha. Biyya fudhachuuf garuu leadershipiin murteessaa saba tokko gaggeessuudhaaf. Namni tokko tikee qabaachuu qaba. Saawwi tikee qabaachuu qabdi. Tikee garuu rakkina qaba taanaan dhaabii siyaasaa 2, 3, 4 ta'ee intarestii tokko irratti walii galee saba tokko irratti hawaasa tokko biyya tokko irratti waliin galu taanaan amma adda bilisummaa Oromoo duukaa mootuu sabii dhaabbatee kan isaan immoo morman immoo jiru aangoo barbaachisaa jechuudha karaa biraatiin. Kafaawwanis akkas sababaawwanis akkas ta'uu danda'u. Haala kana keessatti rakkoo Oromoon har'a keessa jiru mootummaa qofatu hin ta'in biyyoolee alaa kan biraas hin ta'in warrumti Oromoof qabsaa'an iyyuu rakkoota mataa isaanii danda'an contributionii qabatanii yaaddu rakkoo har'a Oromoo irra gahaa jiru. Hubannoo isaaniitu baay'ee yartuudhaan jedhan baay'een isaanii. Hubannoon isaanii
mootummaa akka tijaaratan iyyuu kan hin barre. Seenaa uummata isaanii seenaa Habashaa akka gaariitti kan hin barin. Nu Itoophiyaadhaa mootummaa Itoophiyaa deebinee ijaarra warra jedhan. Oromoon nama hammachuu beekaa yeroo hundaa. Nama cuubeen oraanu sun hammata Oromoon nama sasaamu sun hammata warri jedhan. Warra akkasii kun Oromoon akka ofiisaa fi hiree isaa murteeffatee mootummaa mataa isaatti qabaata jedhanii waan tattaman natti fakkaatu naan. Yoo ollaan sun Oromoo ka'e garuu isaan kana hunduu isaaniyyuu akkuma lolaa olitti qabee odduukaa diriirsee gara ollaan sun Oromootti akka isaan dhufan godhaa yookiin immoo akkuma biyyifaa kana badanii akka isaan nyaatti isaan galan godha. Inni rakkoon isaanii ta'ee yaadamoo fakkeenyaaf barreeffama keessan keessatti kan inni arge tokko mental liberation wanta jettanii keessanitti jira jechaadha. Sammuu bilisa qabaachuu jechuudha. Sammuu of danda'u confidence qabaachuu jechuudha. Wanti sun kana keessatti contribute qabatanii yaadu. Yaa qaba baay'ee malee tokkoffaa baay'een Oromoo namooti baay'een Oromoon bilisa baay'uudhaan warra namanne jira. Oromoon capable miti bilisa baasuu danda'aadha. Ni warra namannetti jira. Warra Oromoo caalaa waa'ee Itoophiyummaa waa'ee Amaarinyaa kana waa'ee wanni kana irratti legallagaa olantu jira. Warra Oromoo demokraasii barsiisuu barbaadantu jira. Warra abdii ofirratti hin qabaanne. Amma gaa utuma jennuyyuu wallaansoon Oromoodhaaf taankistu Oromoo istiraagal namooti baay'een dhiibamaa jiru gara Oromootti. Amma akka ilaalaa yerootti akkuma wallaansoon kun dhiibaa deemuuni kaan achi goraa kaan gara Oromootti goraa deema. Warrooti tuffii Oromoo irraa hin qabne Oromoo jaallatan Oromoon abbaa biyyaa ta'uu barbaadan jedhu wallaansoomatti goraa deemu akka wallaansoon kun cimaa deemu. Kaan immoo achuma gara Habashaatti goraa deema dhumisaa akkuma goobanaa daachee lafan itti owwaalamee lafan itti dhufeyyuu wallaalamaa deemaa jechuudha. Lafa isaan itti dhuman hin beekamu jechuudha. Kanaaf I think wallaansoon Oromoo amma warra kutatanii lubbuu isaanii kennanii uummata Oromoof qabsaa'an wallaansoon Oromoo harka isaanii keessa galaa deemti. Warri gidduu galee asitti ilaalee as ilaalaa qilleensa ilaalee gara qilleensatti goraa deemu gara fuulduraatti hoogganummaa irraatii karaarra maqaa deemu jechuudha akka wallaansoon cimaa deemu. Yoo uummata Oromoo murteeffatee dhimma koon baay'ee jedhee ka'eef. Yoo uummata Oromoo ani dhimma hin qabu abbunti fedhan natti taphatu lafa qonnarraa fudhatee ilaalatee egaa waan ta'uuf deemu beenna garuu Oromoon kana godhadhee yaada. So sammuu bilisa qabaachuu yeroo inni maal jechuudha? Sammuu bilisa qabaachuu jechuun tokkoffaa duraan dursee eenyu tokkollee akkasii hin caalle. Eenyu tokkollee akka Oromoo hin caalle amansiisuudha. Oromoon uummata Oromoo waan barbaade gochuu akka hin danda'u amansiisuudha. Fedhii Oromoo irratti hawwa Oromoo irratti halagaan murteessuu hin danda'u jedhee amanuu danda'udha. Seenaa Oromoo ilaalcha Oromoo eenyummaa Oromoo fudhattee amanuudha. Civilizationiin Oromoo waan Oromoon qabu kan eenyuun gadillee miti yoo caale malee keessumaa kan Habashaa yoo caale malee kan Habashaan gadi miti. Kanaaf uummata Oromoo uummata Habashaa Tigrees ta'u Amaaraas ta'u goggoofee waan bitamuuf hin qabu. Warra isaaniif giddugaleetti taatee isaaniif ergamtuufis waan bitamuuf hin qabu Oromoon. Warri kanatti aman Oromoon ofiisaan dhimma mataa isaatii akka ofiisaan hojjetu itti amanuudha. Self determination jechuun beektaa hiree ofii murteeffachuun nama tokkorraa ka'a beektaa. Fakkeenyaaf anaafatti yoo ati amma waan barbaade kana gochuun qaba akka Solomonitti ani aadaa koo afaan koo eenyummaa koo guddisuu qaba. Uummati koos kana gochuu qaba. Uummati kun eenyuun gadi miti ani namaan gadi miti jettee kaa'ate ani yoon akkas jedhe kun immoo deebi'ee kollektiiv walootti yennaa dhufe kana jechuudha mataa bilisa ba'uun. Hojjechuu hin dandeenya beekumsa qabnaa namni nu caalu hin jiru. Waan namaa fudhannee nama jalatti waan goggoofnuuf hin jiru. Afaan namaa fudhannee waan loqodaa oolluuf hin qabnu. Afaan keenya afaan eenyuun gadi miti. Eenyummaan keenya eenyuun gadi miti.
Oromiyaan biyya ta'uu dandeessi jedhee warra fudhatee ka'e warri mental liberation qabu. So kanaaf namoonni warri fakkeenyaaf collaborated solution jettanii keessan asiin dura keessan isa ta'uu warri amma Itoophiyaa Diimokiraatii waa goonee achumatti Oromoof mirga eenyas jedhan isa ta'uu namoonni tokko immoo ani sammuu mata danda'een qabaa bilisa ta'uun qabaa kanaaf waan barbaadu jedhee jiraachuu nan danda'a namni natti himu kan jedhanii yaadanis jiraachuu malu. Isaan kun sammuu bilisa ta'e qabaachaa hin jiran jechuun dandeenya garuu. Hin qaban maaliif fakkeenyaaf anis atis kan jiraachuu dandeenyu hawaasa qabaachuu qabna. Hawaasi keenya seenaa keenya afaan keenya eenyummaa keenya calaqqisa. Namni qofaatti jiraachuu hin danda'u beektaa as individual. We are part of bigger thing. Hawaasa. Hawaasa kee dhalanne kee guddanne afaansaa, aadaasaa, kabajasaa kan qabnu jechuudha. Yoo kanatti nama inni nuti qofaa koo jiraachuu hin danda'a warra jedhu tokkoffaa Oromoo gurguratanii tokko jiru namatti. Kan isaan hojii ittiin argatan Oromoo gurguruudhaan, horii Oromoo namaa kennuudhaan, lafa Oromoo namaa kennuudhaan tokko jiru. Kun sooba jechuudha. Qofaa koo jiraadhachuun. Kanaaf ummata kana ummati kun akka bilisa ba'u itti namantu taanaan jireenya uummataa keetiif nyaattee dhuguudhaaf abbaa kee harmee kee irraanfattee rafattee dhalatte irraanfattee keessuma namni Oromoo baay'een isaa kan keeyaa ba'e akkuma ati beennu ummata baadiyyaa ummata hiyyeessa ummata miidhamee cunqurfamee wallaalaa jedhamee tuffatamee saamamee dhiitame kaleessaa baanee deebinee nullee diina bira gorree jira kana ummata kana keenya irratti ga'isnu. Nama birattis waaqa birattis salphina kun. Yaa amma namni sammuu isaa bilisa ta'e maali jettanii keessaniitu mee achumaan utuma irraan fagaatini amaloonni amalli namoota sammuu bilisa hin qabne keessaayyuu beekanis haa ta'u utuu hin beekinis mootummaa darbeenis haa ta'u koloniidhaanis haa ta'u faayidaadhaanis haa ta'u sammuun isaanii qabamee sammuun bilisa ta'ee uummataafis sabaafis hin yaadne amaloota akkamii qabu jettanii yaaddu namoota sun. Warra amalli isaanii warra akkasii kun yeroo hundaa fedhiima isaanii calaqqisa. Iddoo tokko hin dhaabbatan. Har'a iddoo tokko jiru akkuma sileettee bor iddoo tokko jiru. Mootummaa dhufe kana takkin mootummaa amma jiru kana mootummaa Oromoo jedhu. Mootummaa Oromoo ta'uudhaaf maal guutuu qaba jedhanii ilaaluun naqan. Kan isaan ilaalanii karaa gabaabduudhaan aangootti ba'uu hin danda'a, fedhii mataa kootti guuttachuu hin danda'a kan jedhanidha. Sanammoo gochuu hin danda'u. Dhaqanii mootummaatti galanii waa argachuu danda'u. Temporary waa argachuu danda'u, bor immoo irraa fudhatamuu danda'a. Walumaa gadu yaada isaanii wali gadi facaa iddoo tokko hin dhaabbatan dhimma fedhii uummata isaanii hin qaban mul'achuu barbaadu immoo keessumaa mul'isuu ani beekaadhaan mul'isuu barbaadu. Silaa waan godhamuu irra qabu nam tokko dura seenaa mataa isaatii barataa, seenaa Itoophiyaa kan akka gaariitti barataa, ideoloojii Itoophiyaa kana gaariitti barataa. Kun hojii salphaa miti beektaa. Amma waan haasa'aa jirru kun qormaata waggaa baay'ee muuxannoo waggaa baay'ee keessaa kan dhufe malee Asaffaan lafumaa ka'ee ani lafumaa ka'ee waan haasa'u miti kun muuxannoo riseerchi bara baay'ee kitaabota baay'ee katabuu keessaa qormaata bara dheeraa keessaa uummati Oromoo maaliif rakkina akkasii qaba kan jedhu qormaata keessaa dhufe. Dedication, commitment hojjettee gaariitti hubachuu barbaachisa. Kanaaf yeroo baay'ee rakkoo guddaa keessa namni galu waan lamaaf tokko hubannootu irraa irrata. Lammaffaa immoo ofittummaadha. Yoo hubannoon jiraate hubannoo gad ga'aan yoo jiraate mootummaa amma jiru kana mootummaa Oromooti bilisoomneerra gara demokiraasiitti deemaa jirra. Utuu hubannoon qabaatin siistemiin kun sirni kun sirna attamiiti.
sirni kun akkamittiin hojjeta warri sirna kana deemsisan namoota akkamitti kan jedhu utuu hubatin utuu shakka tokko hin qabaatin ka'anii endoorsii godhanii duukaa fiigu deebi'anii waan biraa haasa'u hubachuu sirra jira wanti kun sirni kun maal hojjetaa ture akkamittiin dhufe waggaa 150 kana akkamittiin deemaa ture dhuguma geeddaramsi godhameera historical rupture saduriirra waan geeddaramee gar tokkotti ce'ee jira waan ce'ame hin jiru yeroo hundaa nafxanyaa governmentiidha namaa ni nafxanyaadha kan Tigrees ni nafxanyaadha kan Abiy ni kan nafxanyaadha kan Alsilaasee nafxanyaadha kan Minilik nafxanyaa ni nafxanyaa governmentiidha ichaansee moo racist governmentiidha akkuma siree moo maqaa general na laattee fi authoritarian terrorist regimes jedhamu hundi isaanii Oromoo irraa uga'u sanyii duguuggaa shororkeessummaa ajjeecha nama beekaa ajjeessu nama beekamuun Oromoo yoo maqaa isaanii kaatee waa eenyutu ajjeese yoo amma warra gootota enne gootota keenya eenyutu ajjeese gara caalaa isaanii jirma kanatti ajjeese eenyutu muraqee maqaa isaanii kenna diinatti warruma Oromoo collaborators diinni hin beeku kan si beekeedha kana warri kun hamaadha namichi kun akka itti yaada kan dhageessi kennu eenyu warra galtuutu dhaqee diinatti si kenne goota keenya ajjeesaa jiru kanaaf wanni kan akka gaariitti warra nuban sabboonummaan Oromoo kun calluma jedhanii fedhii nama 2-3 irratti ka'ee hundaa'ee wanta deemu itti fakkaatee warra adeemantu jira yeroo hundaa warra oggaa meeqa kutattee lubbuu isaa kennee wallaansoo kana deemsisaa ture tuffachuudhaan abaaruudhaan kaanii bira dabarree waan biraa hojjenneedhanii kaanii uummata Oromoo irratti rakkoo guddaa warra fidanii hubannoo warra hin qabnee fi warra ofittoota dhimma mataa isaanii dhimma Oromoo caalaatti warra ilaalaa deemanidha. Tole gaa Profeesar Asaffaa galatoomaa haala kana keessatti gaa haala national interest defined godhee namoonni hundumtuu dhaaboleen siyaasaa hundumtuu tokko hin qabaannetti aktivistoonni Oromoo fuula isaanii gar tokkotti luuceffannetti har'a waa dubbatanii bor dubbatan kana keessatti inni kaan personal interest hordofu kana keessatti inni kaan sammuu bilisa ta'e hin qabaanne Habashaa jalatti guddatee Habashaa jala jiraachuu jala jiru keessatti Oromoon bilisummaa dhiyootti argachuu hin danda'atanii yaadu gara fuulduraatti deemu. Waan tokko waan suurii godheesitti Oromoon bilisa ba'a. Ani ofii koo muuxannoon hin arge yeroo barataa ture irraa ta'e mammaatti yeroon student activity tures yeroon student of Oromo society ta'es waan argaa jiru wallaansuun Oromoo akka nama sibiila diimessu qoraan itti dabalamaadhuma diimachaa deemaa jira. Kanaaf sadarkaan amma Oromoo irra ga'aa jiru wanti baay'een isaa bishaachaa jira. Ilaalchi isaa ilaalchi Oromummaa nama hundumaa bira ga'uu innaa baatee nama baay'ee bira ga'ee hiddi isaa uummata Oromoo keessatti faca'ee jira. Ilaalchi baay'ee murteessaadha. Ilaalchi kun immoo ilaalcha Itoophiyummaa maal akka ta'e kan mul'isu ummati Oromoo ofii isaatii fi authentic culture isaa ilaalchi isaa qabatee kan deemu kan godhu. Ummati kun ol duukaa yaaduu calqabeera, ol duukaa tochuu jalqabeera. Akkuma kana immoo warri bishaatiin keessa jiran warri ofittooti yeroo hundaa wallaansoo kana butanii karaa irraa jallisanii akka inni kufu gochuu barbaadu. Haa ta'u malee yeroo yerootti rakkoo guddaa fiduu danda'u garuu wallaansoon kun utuma jedhu utuma dhiibuu sadarkaa olaanaatti ce'aa jira. Waan tokkotti saafaa jira. National organizational capacity build gochuu. Akkuma dheengadda jenne tokko national organizational capacity institution biyya Oromiyaa uummata Oromoo gargaaru uummata Oromoo kan walitti qabu ijaaru jaarmaa Oromoo uummata Oromoo ol duukaa qabee ol duukaa tochoosu argachuu. Kun immoo kan inni dhufu
warra amma kutatanii ka'anii iddoo hundumaati lubbuu isaanii kennaa jiran, warra iddoo hundumaati sabboonummaa isaanii fidhamanii reebamaa jiran, uummata Oromoo warra taa'ee isaan ilaalaa jiru, warra obbolaan isaanii biraa du'e, obboleettiin isaa biraa duute, akaakayyuun isaa biraa du'e, ilmi isaa biraa du'e, hundi isaan kun warri uummati itti roorrise kun hundi isaa harka wal qabatee yeroo inni jaarmaa cimaatti ce'ee mootummaa isaa ijaaruu itti deemaa jira. Kun yeroo dhiyootti ta'uu danda'a, yeroo fudhachuu danda'a, yeroo akkasii ta'a jedhanii murteessuun baay'ee nama dhiba. Garuu akkan ilaalutti dafee dhufaa, bilisummaan Oromoo hin dhufaa, Oromiyaan bilisa hin baati, ofii isheen barbaadde ofii isheen jiraachuu dandeessi, yoo barbaaddes uummata biraajin confederation or federal multinational democracy ijaartee jiraachuu dandeessi. Kan isheen gochuu dandeessu immoo aangoo mataa isaatii qaba Oromiyaan qabaatte qofaadha. Aangoon kun immoo Oromiyaan self defense force qabaachuu qaba. Self defense force jedhanii samma mercenary abiifaa bitanii ijoollee Oromoo ollaaltuu bitanii ittiin Oromoo ajjeesan miti. Self defense force Oromoo kan Oromoo tiksu, harmee Oromoo, jaartolii Oromoo, jaarsa Oromoo, biyya Oromoo, albuudaa Oromoo kan tiksu, daangaa Oromoo kan tiksu, kan Oromoon ijaarrachuu, jaarmaa poolitikaa cimaa ijaarrachuudhaan Oromiyaan gara bilisummaatti deemuun ishee gaaffii tokko illee hin qabu. Tolemee gara dhumaatti dhufneerra. Waan tokko irratti akkasiin dubbattan kan hin barbaadu. Dhiyeenya kana egaa elekshiniin kaansil ta'eera Itoophiyaa keessa. Elekshiniin kan yeroo kaansil ta'u mootummaan kun asiin booddee seeruma mataa isaatiin deemachaa jira. Seera akkuma barbaadetti duriyyuu seeraan deemaa hin jiru. Amma immoo akkuma barbaadetti deemuutti deema. Uummata Oromoo amma garmalee hidhaa jiranii, garmalee doorsisaa jiranii, ammootuma elekshiniin jiraate iyyuu kan dorgomu iyyuu hin jiru. Maaliif warri dorgomanis sammuu bilisa qabaatanii dhaabbatan mana hidhaatti guuramaati jiran. Adeemsa kana keessatti mootummaan kun gara diktaatorummaatti inni adeemaa deema. Uummati Oromoo maal gochuu qaba? Akkamittiin dura dhaabbachuu qabatanii yaadu? Maal gara fuulduraa dubbatata? Already ammayyuu ni yoo naftanyaa an authoritarian terrorist regime dha jedheen. Mootummaan kun an authoritarian terrorist regime dha. Habasha Tigreedhaa fi Amaaraa isaa dhaqee ajjeesu argiteetta baay'isee hin agarre. Kan inni ajjeesu Oromoodhaaf Sidaama, warra Sidaama, uummata kolonaayiizii ta'e qofa ajjeesa. Kan inni komaandi poostii irratti bane kana. So mootummaa shororkeessaadha. Isa borii maa deemtatu already dur ta'e. Namooti baay'een abdii ofii kennuuf demokiraasiitti deemnedhaan of gowwoomsu malee already mootummaan kun akka demokiraasiitti hin deemne akka seeraan hin bulle gaafa komaandi poostii uummata Oromoo irratti lafa kaa'eetu beekame. Komaandi poostiin seera malee uummata Oromoo kan ajjeesu, kan fannisu. Oromoo irra darbee simbirroo Oromoo irratti marzii facaasee kan ajjeesu. Horii Oromoo irratti marzii facaasee kan ajjeesu. Uummata Oromoo kottaa addanaa deeman amma gidduu kana Gindabaraatti kunoo iddoo tokkotti kottaadhaaniitu marzii facaasuudhaaf uummata Oromoo mana isaatti buqqisanii iddoo biraatti geessaa jiru. Mootummaa akkasii kanatti demokiraasiidhaaf deema. Utuu demokiraasiidhaaf deeme maa kana hojjeta? Maa komaandi poostii Oromoo irratti ijaara. Kanaaf ani durumaayyuu kaasee akka Abiy hiriyoottansaa paartiin inni ijaarrate demokiraasiitu hin ta'in mootummaa privatized state kan biyya gurguru, kan lafa Oromoo gurguru, kan Oromoo saamu silaa Tigree fi Amaara hin danda'u. Tigreen gabbaraa, Amaaras hin gabbara. Kanaaf karaa Oromoo demokiraasii jedhanii mootummaa kanarraa eeguun falmaa hin danda'amu. Kanaaf maal gochuu qaba Oromoon? Akkamitti deemuu qaba? Haalamma kaasaa oolle hundumaa kana haalamma naashinaal intirestii tokko qabaatiin otuu adeemsa galma tokko otuu qabaatiin dhaaboleen siyaasaas intellectuaalonni Oromoos otuu hin qabaatiin akkamittiin alkool qabatee deemuu danda'a kan dura dhaabbachuu jedhanii yaadu.
beetta jaarmaa baay'ee jiraachuun confusion baay'ee jiraachuun akka namni Oromoo uummata Oromoo faca'e fakkaata. Kun dhugaa miti. Uummati baay'een ammayyuu karuma tokkorra deemaa jira. Uummati baay'een ammayyuu kan hidhaniif, kan ajjeesaniif maqaan nukusannoodhaan dhimma mataa isaatiif deemuutu hidhanii ajjeesu. Maqaa isaan mootummaa kana jala deemuu didanii, maqaa isaan mootummaa kana gabbaruu didanii ajjeesu. Kanaaf uummata Oromoo garri caalaan isaa ammayyuu oluma duukaa jira. Kan karaarraa maqee kan nama talbaajessuu barbaadu namoota yartuu warra bitaman, warra paartii godhadhee ofitti qabate, warra naftanyoota wajjin michooman, warra sirna naftanyaa deebisanii ijaaruudhaaf Oromiyaa diiganii aadaa Oromoo balleessanii adeemantu rakkoo uumaa jira malee uummata Oromoo oluma duukaa jira. It's a matter of time gaafa duukaa ka'ee dhimma isaa hojiirra oolchatu. Sogaa kana dhuma irratti mee dhaamsi keessan maali? Intelektuwaalii Oromoodhaa fi dhaabolee siyaasa Oromoodhaa fi aktivistoota Oromoodhaa fi hawaasa Oromoo walumaa galatti. Dhaamsi keessan amma mee dhumatti? Ani kanan jedhu uummata Oromoo Oromoo keessaa warra ofitti boontanii warra Oromummaa keessanitti amantan nyaaba jalatti galuu warri hin barbaanne akka biyyi keessan hin banne warri barbaadan wal duukaa dhaabbattanii wallaansoo keessan itti fuftanii Oromoon akka abbaa biyyaa ta'u mootummaa mataa isaatii akka inni qabaatu self defense force national defense force mataa isaatii akka ijaarratu gaafa kana ijaarratee jedhu akka barbaadetti karaa confederation isa ta'u karaa federalism isa ta'u ummata barbaade ummata akka isaatii ummata nagaa barbaade wajjin gargaaree akka isaan mootummaa akkas ijaarratan gochuudhaaf qophaa'ee ka'uu qaba. Mootummaa Abiy, mootummaa Naftanyaa, mootummaa authoritarian terrorist regime kana mootummaa Tigree jalatti deemu, mootummaa Amaara jalatti deemu fudhattanii akka ofii jireenya keessan fuuldura keessan akka hin balleessine wal duukaa dhaabbattanii wallaansoo keessan itti fufuun dirqama keessanii dirqama seenaatiin jedha. Kana malee rakkoo guddaa isin irratti dhufaan jedha. Egaa maqaa daawwattoota keenyaan Pr.Asaffaa hedduun isin galateeffadha. Yeroo keessan fudhattanii dhuftanii yaada keessan wajjin hiruudhaa fi daawwattoota keenya warri ONN hordofaa jirtanis karaa hundumaatiin hedduun isin galateeffadha. Kanaaf mee yeroo biraa amma walitti deebinee waliin haasofnutti ammaaf nagaan bulaa isin jedha. Pr.Asaffaa nagaa Waaqayyootiin tura galatoomaa isin jedha. Obbo Solomon carraa kana laattee waa'ee biyya keenya irratti akka mari'annu waan nu gootee fi baay'ee galatoomii hojii boonsaa jechaa jirta jabaadhu jedha. Bilisummaa keenya nagarraa jabaannaan jedha. Galatoomaa ulfaadhaa nagaa Waaqayyoon.